سجل ستة تميتور برا. أمس كنا سكتنا كنا وصول سيرين وانا قبضنا تكملنا شو اللي مالي وجدتر جول اللي ما نمهجور ما جديد بتيتونا مهجاجو تكمل من قدوم الليل إنسانتو ورا ويرون تيها جنيا تجلسون ورا جلال وجودو ورا كلا تيكوفين أجانو قافتي أكلو تجرو جريك كجلال جالنا أسمتائس أسماء ورا جلال يرجعتوريس جالنا في كبجا أمتك إنك أبنو كلتي أمت بكا أمتك إنك جلتهم فنجتو جرى مني ذيك أتاك بس نفير سوت إسماعيل كرنا كرتان جمتوتا داوتوتا خيلا برا سجل ستة تميتور برا جل كمني هم برا سجل تمي شريط ماني داخل ستو من كجنيا قالوا لما نخينا تكوك أبو قدوك أبو الأرادة أجتي ورينو غرغار تاني تونس بدورة وجين توري أرادة نجران كان ديني الدنيا رغار تزرع جدندا كاكا بسا الدنيا فا كاكا بموايانا فا إسان در لمن نبراتي تكسمت كان ديني أبو سيسي باقي تجرا نتياران تنا لبودا جيراني فولا خيسن درت أركمو خينا ربي تكوتشا فلا تقرشي ماني داخل كيترو كيني أقول
maka beratota Oromo University fi maka ummata keenya as jiru Dr. Gammachuu baay'ee isaan galatoomfata.
jaalatamtoota kabajamtoota sabboontoota Oromiyaa ilmaan abbaa gadaa martinuu baga nagaadhaan bara haaraa 2008 keessa baga nagaan dhuftan. Moofaan darbee haroofni dhufuun dullachi darbee daa'imni jalaan dhalachuun seera jireenyaaf kennaa uumamaati. Maarri kunoo bara 2002 darbitee bara 2003 iddoo gadhiisuuf guyyaa yartuu kan hafteedha. Aadaa saba hundaa keessatti iyyuu yeroo barri jijjiiramu hawwii bara haaraa waliin dabarsuun beekamaaf waan ta'aa tureef waan ta'aa jirudha. Dhugaa kana irratti hundaa'uudhaan tokkummaadhaaf wal barbaaduun sagantaa kana mijeessuun dirqama lammummaaf itti gaafatamummaa barattootaaf yuunivarsiitii Finfinnee ta'ee argameera. Waanuma wal fakkaatuun seenaa qabnu keessatti barattoonni Oromoo yuunivarsiitii Finfinnee bara 1974 dhoksaatti wal ijaaran. Jalqabbiin kun sochii uummataa kan impaayirtii kana keessatti jijjiirama fidaa ture keessaa isa guddaaf bu'a qabeessa ture. Fakkeenyaaf kan akka Dubaaroo Tuusaafaa kaasuun ammas taanaan barattoonni Oromoo har'a karaa kan barattoota Habashaatti adda isaan taasisu harka wal qabatanii miidhaa uummata isaanii irra ga'u mormaa diddaa gabrummaa argisiisaa hanga wareegama lubbuutti socho'aa jiru. Bakka adda addaatti wal gurmeessuun aadaa fi afaan Oromoo du'arraa hambisuun kanaaf kana fakkaatan wanti godhamaa jiran bor seenaadha. Wanta har'a argamu kana kan akka afaan dubbachuu maqaa Oromootti dhala moggaafachuuf sabboontummaan tokko kan argame bu'aa ka'umsa tokkummaaf jalqabbii qabsoo namoota murtaa'een hundaa'e. Kanaaf nuti barattoonniif dhaloonni har'aa kan nurraa kan eegamu wanta guddaadha. Tokkummaa dhabuun waan dhiigaan biqilte xumuratti fiduuf danqaa guddaa ta'e. Kanaan booda kan nurraa eegamu tokkummaadhaan tokkummaa Oromoo kunuunsuudha. Amantiin nu daangessuuf hin qabu. Bakki naannoo itti dhalanne nu daangessuuf hin qabu. Tokkummaa lafa jirutti haa uumnu. Tokkummaatti haa amannu. Maqaa naannoo wallaggummaa, shawwummaa, Habashaan nutti hiite haa dhabamsiifnu. Haqa dhugaadhaaf haa qabsoofnu. Tokkummaan bilisummaa haa fiddu. Uummanni keenya nu waliin haa hiriiru. Waan danda'u tokkummaa barattootaa haa tumsu. Tokkummaan Oromoo jijjiirama dhugaa, bilisummaa dhugaa fiddi. Kun immoo nageenya ba'a Afrikaatiif guddina isheetiif furtuu tokkummaadhaaf waadaa ni seenna. Dhumarratti afaan Ingiliffaatiin barattoota Oromootiif ergaa qabna. Afaan Ingiliffaatiin barattoota Oromootiif meesajii xiqqoo tokko qabna. Isheenis ni dubbisa. Barattoonni na dhaggeeffadhaa. Assaayimentii barataati jechuudha. We are born free, enjoyed with natural right to live in freedom. We have been deprived of this natural right to live in freedom, but no power on the earth can stop us to die while fighting for our freedom. The existing reality is compelling us to rally around the above slogan. Unless and otherwise, this new generation is really to unite. It is collective effort and exert against its enemy. Unless and otherwise, this generation coordinates its movement effectively throughout the country. Unless and otherwise, the new generation understands perfectly the fate and the destiny of future Oromia preying on his hands. Unless and otherwise, that this new generation stand up together and to discharge this historical responsibility with high dedication and a commitment to reach our ultimate goal. Our work toward Kusuma would be wrong and arduous. Can I
galatooma tola salphaan see ergaa xiqqoo ishii qaba. Ergaan inni dura waa'ee barumsa ilaalchisee deemu lammaffaa hawaasummaadha. Oromoon barnoota olaanaa akka hin argan gochuun bara Haile Sillaasee irraa eegalee kaayyoo Habashootaati. Oromoon barachuun dammaqinsa waan uumuuf kuni baay'ee isaan yaaddessa. Waan kana dhugoomsuuf yookaan qabatamaa godhuuf gootota gootaa kan ta'e kabajamaa Jeneraal Taaddasaa Birruu irraan deebi'aa dhiifame. Waan kana qabatamaa godhuudhaaf gootota gootaa kan ta'e kabajamaa Jeneraal Taaddasaa Birruu ka'umsi qabsoo isaa kan isa duraa jechuun hin danda'ama waa'uma barumsaa kana ture. Gabroomsitoonni uummata yommuu gabroomsan kaayyoon isaanii kan isa duraa uummata ija jaamsudha. Namni hin baratnee fi namni ija hin qabne waan tokkollee arguu hin danda'u. Waan tokkollee arguu hin danda'u waan ta'eef kaatee jalaa ba'uu hin danda'u waan ta'eef karaa diinni itti dhufu itti mul'atu waan ta'eef kanaaf warri Habashootaa Oromoon akka baratu hin barbaadan. Egaa warri Habashootaa fayyadamaa kan jiran toftuma kana tarsiima mootummaa amma jiru kun baafate kun kanuma bara mootummichi Haile Sillaasee bara 1973 akka lakkoofsa Habashaatti qophaa'ee mormii guddaa qunnamee fi gara fincilaatti ceesisee tokkodha. Inni immoo kufaatii mootummichaa fi sirna isaa saffisiise malee eessanuu isa hin geenye. Egaa toftaan mootummaa ammaa kun yoo eessa isa ga'a laata? Karaa hawaasummaatiin hawaasni keenya rakkina ammana jedhamne keessa akka jiru hundi keenya ni beekna. Rakkina karaa, rakkina bishaan qulqulluu, rakkina ibsaa, keessumaa yommuu rakkina gara fayyaati. Yeroo ammaa dhukkubni eebsi dargaggoota fi shamarran keenya fixaa jiraachuun isaan ni beekama. Karaa kanaan dhukkubicha ittisuuf mootummaan federaalaas ta'e mootummaan naannoo Oromiyaa tarkaanfii fudhachaa jiru baay'ee laafadha. Kunis dhalattoonni Oromoo humna haaraa ta'an kun karaa siyaasaa hawaasummaas ta'e dinagdee keessatti ga'een isaan taphatan akka hir'atuu fi akkasumas qabsoo keenya gara boodatti deebisuuf gidiraa xaxudha. Kana malees dhukkuboonni akka TB, buusaa fi dhukkuba daddarboo ta'an biraa uummata Oromoo lafarraa fixaa jira. Dhugaan jiru kanadha. Kana ta'ees yommuu jirutti barattoonni, hojjettoonni mootummaa ta'ee daldaltoonni, abbaa obboleessaa fi obboleettiin keenya gargaarsa keenya barbaadan waan ta'eef hundi keenya karaa dandeenyu waan qabnu akka isaan gargaaru dirqama sabummaa ta'a. Kanaafuu hundi keenya dirqama sabummaa keenya yaawaa galatoomna.
Ume wala bubate chan lagabane sana kaysa bate gachamiti isa kananaka adam bafatani sinagasisung barbar wala bujechan utu lagin jain hin umamin utu namnin umamin utu laftin umamin utu adunin umamin utu urjinin umamin utu homtu